Okay, maganku Abdo Kadi Jedama. Ega federationin sporti biye Germany kuni saganta wagga waggan saganta Oromo biye Europa walitti fidu. Maati walitti fidu warra wagga gutu walirra fagate jiru. Ke adda addarra biyota Europa dabalate jechura biye Germany magala agamati state Bayern yookaan Bavaria keessatti qophaa'aa ture. Ammas bara kana sagantaa bareedaa magaalaa Erlanganitti guddaa kan kilaboota 20 hirmaachisuu ijoollee daa'imallee kan walitti fidu maatiillee walitti fidu sagantaa bareedatu qophaa'ee jira. Egaa har'a akka gaariitti jalqabamee jira. Kanuma baniinsa isaa ilaalchisee asitti argamna nus Zaakir. Okay, sagantaan kun agoosti tokkorraa hanga afurii akka turudha. Akkasi miti tokkorraa hanga afurii akka turudha. Kanaafuu dhaamsi qabdu. Sagantaan kun akkuma beekamu ifa godhamee jira ogastii tokkorraa hanga afuriiti. Hagayya tokko hanga afurii jechuudha. Dhaamsi guddaani gammachuu kana walumaan dabarsinu naamusa guddaadhaan akka aadaa keenyaatti. Akka duudhaa keenyaatti Oromoon asitti walitti qabamne kaayoon keenya walitti dhufuudha. Maqaalee Oromoo amma kilaboonni 20 jiran kuni akka isaan itti moggaafatan seenaa Oromoo waan Oromoo fakkaatu waan Oromoo mul'isu waan ta'eef isuma kanayyi lafarratti agarsiifne naamusaan dhumarratti warra taphatee moo'es kabajaadhaan badhaasa isaanii kennine. Gaggeessuu barbaadna. Egaa naamusuma dhaamsi an barbaadu gama hundaanuu jechaadha. Egaa waa hillankoo kan biraa dhaamsa biraatti dabaluu danda'u Zaakir. Galatoomii Abdoo. Galatoomii Zaakir itti ulfaadhu. Maqaan kee Murteessaa Ahmad jedhama. Barreessaa Federeeshinii Ispoortii biyya Jarmaniiti. Qophiin akkuma argitu kana agustii gahee agustii tokko hanga afuriitti sagantaa magaalaa Erlaangaan keessatti Oromoonni Awurooppaa irraa walitti gahanii Hollaandii irraa Faransaayi irraa biyyoota garaagaraa irraa dhufanii Ostiraayishii irraa dhufanii. Jarman bakkee adda addaa irraa dhufanii as magaalaa Erlaanganitti qophiin deemsifamaa jira. Hedduu namatti tola Zaakir ka duraa caalaa hanga eegame olitti hanga ammaatti yoo xiqqaate tapha afurii oltu taasifamee jira. Kilaboota Faransaayi kilaboota garaagaraa wajjin taphataa turanii kilaboonni akkasuma ayi keessaa amma yeroo ammaa akka agartu kana kilaboonni shaashamannee sikoomandoo wajjin taphataa jira. Tapha jabatu taasifamaa jira akkasuma kilabiin Haccaaluu Hundeessaa yookaan Hacee jedhamee waamamaa dhoombii wajjin taphachuu deema hedduu namatti tola. Qophiin haalli taasifamaa jiru akkuma agartu kana ijoolleen dhufanii maatiin daa'imman aadaa nyaata aadaa uffata aadaa hunda as keessatti gurguramaa jira. Walirraa Oromoon walii dhufee gabaa mataa isaa dhaabatee maarkeetii mataa isaa godhatee qophii ispoortii feestivaala torban mataa isaa qabaatee waan hedduu namatti tolutu argita. Oromoota akkatti walii fiduun dhugaa dubbachuuf hedduu galatoofadha. Namoota galateeffachuu barbaadu keessaa koree ijoollee federeeshinii ispoortii OSVG waliin taphan hojjennu hedduu galateeffachuu barbaada. Maaliif qophiin kun akka namatti guyyaa tokkoon hin taane waan kana walitti fiduudha. Haga danda'ametti dadhabanii ifaajanii waan yeroo isaanii gubanii sa'aatii boqonnaa isaanii irraa qophiin kun akka bareeduuf uummanni kun akka walitti dhufuuf hedduu ifaajanii galateeffachuu barbaada. Uummanni Oromoo bal'aan immoo dhufanii qophii kanarraa qooda fudhataa jiran guutuutti galateeffadha. Hedduu nama gammachiisa. Waan Oromoo hojjetu nama gammachiisa. Uummata Oromoo waliif fiduun aadaa ofii arguu namni biyya ofii irrallee bahu aadaa ofii afaan ofii dagachuu dhabuudhaan argitee wal dagachuu dhabuudhaan akka namni gartee walitti dhufu bakkee itti wal argu kana jiraachuun. Nama boonsaa hedduu namatti tola nama gammachiisa akkuma agartu uffata aadaa uummanni walitti dhufee wal argee ka waggaa dheeraa garaagaraa waliin argin walitti qophiin kun fide har'a wal dubbisuu waliin gammaduu waliin nyaachuu waliin dhuguu waliin taphachuu waan akkanaa irra jiranii ka hanga agusti afuriititti itti fufa kun sirna baniinsati kana fakkaata Zaakir kiyya hedduu galatoomii ulfaadhuatillee akka nama ogeessa miidiyaadhaa yeroo hundaa federeeshinii ispoortii biyya Jarmanii cina dhaabachuudhaan hojjataa jirta. Si galateeffannaa hedduu namatti tolaa qophiin keenya bashannansiisaadha. Haala kanaan uummanni hanga yoonaan dhufinis akka dhuftanii horii fiftaan keessatti akka saabattanii qophii kana waliin gammannee waliin bashannannee waliin dabarsinu dhaamsa kennuu barbaada. Maqaan kiyya Suleyman Usmaan jedhama. Miseensa koree federeeshiniiti. Akkuma beekamu sagantaan OSFAG bara 2024 magaalaa Erlaangan biyya Jarmaniitti har'a jalqabee jira. Haalli itti jalqabes haala hedduu nama gammachiisu miira gammachuutiin kunoo taphootiin jalqabanii taphattootiin hundi tiima hundarraayyuu asitti argamanii hawaasni biyya kanaas asitti argame bifa gammachuutiin daa'imman iddoo keessa burraaqaa taphataa hedduu nama gammachiisa dhugaa dubbachuudhaafi
hawaasa keenna sa'a kanatti nu daawwataa jiraniif guyyaa afuriif walitti aanee taphni kun as magaalaa Irlaanganitti waan deemuuf hawaasni keennas manatti hafee dhufee akka waan kana daawwatuu fi taphattootaaf akka hamilee aan cimsu asumaan affeerraa kiyya dabarsuu barbaada. Haalli as jiru dhugaa dubbachuudhaaf hedduu tokko nama gammachiisan. Duraan dursee baay'ee galatoomii carraa kana nu kennitee yaada keenya akka ibsannuuf waan carraa nu kenniteef siin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan obboleeyyan kiyya waan baay'ee jedhanii jiranii ani maqaan kee Siraaj Amaan jedhama. Dura ta'a Sport Federeeshinii biyya Jarmaniiti. Akkuma beekamu qophii ispoortii feestivaala waggaa waggaadhaan yeroo hunda dabru keessatti baranas Agoostii 1 hanga 4 qophii qophaa'e guyyaan har'a guyyaa baniin saatii. Haala gaarii ta'een haala baay'ee miidhagaa ta'een qophiin kun baramee jira. Akkuma beekamu kaayyoon ispoortii kanaa wanni guddaan hawaasa Oromoo biyya Jarmaniitii fi giddugala Awurooppaa keessa jiraatan walitti fidee gammachuudhaan yeroo gaarii waliin dabarsuudha. Haa ta'u kana keessatti tokkummaa keenyas jabeessuudhaaf akkuma beekamu akkuma bara kanaan dura dabreetti keessummoota biyyoota biraarraa dhufan asitti agarree gaarii waliin dabarsinee qophii kanarratti hirmaannee yeroo gaarii waliin dabarsinee addaan bahuudha. Kanuma siin jedha. Itti aansuudhaan waan itti dabaluu barbaadu har'a guyyaa jalqabaati haala miidhagaa ta'een qophiin kun jalqabamee jira. Hawaasni naannoo kana keessatti argamtan hundinuu koottaatii gammachuu keenya waliin haa qooddannu jenna. Itti aansuudhaan qophiin kun akkuma kanaan dura dabree haala naamusa ta'een haala gaarii ta'een akka of duratti fufu abdii guddaa qabna. Hawaasa keenya baay'eetti abdanna. Hawaasas baay'ee galateeffachuu barbaanna. Kanuma siin jedha baay'ee galata. Ayyatollee atillee maqaa keetii fi gahee hojii keetii akkasumas sirna baniinsaa kanarratti hawwii qabduu fi dhaamsa qabdu yoo jiraate. Tole galatoomii dursa ayyamamaa taatee asitti nu affeeru keessatti galatoomii siin jedha. Sagalee kee ol fuudhi garuu yookiin maayikii ol butadhu sagalee ol butadhu. Hin dhagaama jedhee yaada. Hin dhagaama. Galatoomii affeerraa keetii fi. Akkuma armadura jedhamaa ture qophiin akka Jarman magaalaa Irlaanganitti qophaa'u akkuma hawaasa keenyaaf armadura illee dhaamsi dabarfamee ture. Kunoo eegaleera bifa miidhagaa fi bifa hawwataan eegalee hawaasni keenya irra caalan isaasitti argamu. Ijoolleen taphattoota kilabii shanii ol ta'an asitti argamaniiru hin argitanii. Hundaafuu maatiin akkasuma taphattoonni kabajamtoonni miseensonni. Hawaasa keenyaa guutuun ulfaadhaa galatooma jechuu barbaada. Warri asitti hin argaminis yeroo itti aanu guyyaa sana nafan keessattuu wiikendii irratti namni hedduminaan akka argamu abdii qaba. Ulfaadhu galatoomi Zaka. Ayyee maal dabalataa waan dabalataan qabaatte ayyee maal qabaatte. Dabalataa waan jiru taphattoonni waliin taphatan naamusan waliin kabajanii akka taphatan barbaadnaa osuma dhaamsa isaaniif illee karaa miidiyaadhaan qaba waan ta'eef jecha. Wal jaalalaan wal kabajan keessummoota alarraa dhufan kilaba akka kilaba Faransaay irraa ijoollee amala gaarii qaban dhugaa dubbachuuf galateeffachuu barbaadna. Haala gaarii hin gaddallee akka deemanii baranallee dhufanii akka gaarii taphataa jiru naamusa gaarii agarsiisaa jiru. Hundi kilaboonni kabajaa wal jaalataa wal gorsaa waliin bashannaa ta'uu qabu. Dhaamsa dabarsuu barbaada. Namni taphataan akka miidhamnetti akka miidhama waliin kennetti faawulii tokko tokko eeggataa taphachuu qabu. Gorsa abbootii murtii fudhachuu qabu. Abbootii murtii nama sadii tapha tokko irratti qatarra. Daanyaa sarara qarqaraatii fi akkasuma sarara garaachaa qarqara lama qatarra. Biyya Jarmaniidhaa akka ta'an jechuudha. Ashnaatii biyya kanaa nama sirriitti gartee perfekt tapha biyya kanaatu taphachiisan baay'een liigaafa. Kanaaf dhagayanii akkasitti ajaji isaanii fudhatanii akka taphatanii. Murtii abbaan murtiidhaa dabarse akka kabajanii waan kana dhaamsuu barbaada. Hedduu ulfaadhu galatoomii kanuma isii dabalu. Galatoomii ayyee Sa'aad Ismaa'iilillee dhufee jira. Sa'aad yookaan eenyuun Naasir abbaan takkaillee waan sagantaa kanarraa agarsa sirna barniisaarra jirra. Sanarraa wanti itti dabaltanu yoo jiraate nuun jedha. Yooyyaa ammallee yooyyaa hawaasa keenyaa ilmaan Oromoo ardii Awurooppaa biyyoota garaagaraa keessa jiran. Akkasumas kan asitti argaman akkuma beekamu biyya Faransaay irraa kilaba lamatu nu dhufee maashaallaa FC Qeerroo fi FC Urjii akkasumas hawaasni keenya Hoolaandi jirtan kan biyya Jarman keessa jirtan walumaa galatti kilaba 20 iddoo kanatti taphachaa jira.
FC gada jechuudha Holandira kanaan wal qabate kilaba digdama keessa yoo xiqqaate namoota digdami shan oltu jira jechuudha nama digdami shan yeroo digdama noo naadhoofti hawaasa oromoo meeqattu asitti argama ilmaan aaliin firri kan gartee irra baay'een kenna warroota karaa suudaaniitti wal beenu jira liibiyaatti wal beenu jira warra doonii takkana waliin dhufne Awurooppaa kana keessa biyyoota garaagaraa keessatti warroota faca'ee jirutu jira irra hawaasa meeqatu iddoo kanatti kan sararallee kan gidduullee warroota muuxannoo qaban warroota ogummaa qaban warroota barnoota qaban kan hayyama mootummaa biyya Jarmanii qaban isaantu taphachiisaa jira taphoota agammaa taphatan keessatti walitti dhufannaan hin jiru taphattoonni warra adii wajjin haasa'u akka keenya warroota darban keessaa yookaan ammoo tunuu warra keessatti dhufanii miidhaa akkana nurra ga'ee hin jiru achuma keessatti hubattanii akkanaatti waan akka seerri kana akkana jedhanii akkasuma hubatanii agammaa bifa naamusa qabuun bifa tasgabbii qabuun bifa tokkummaatiin jaalala qabu taphni kun deemaa jira kana qofaa miti kilaboonni ijoollee didiqqoo biyya kana keessatti kiraaba gara shan ijaatu jira jechuudha kilaboonni ijoolleen tunniin barootuma 2015 as ijoollee dhalatte jechuudha maaliifi akkuma obboleessi kenna biyya osfaanaa keessaa bahee biyya kanaadaadhaaf taphatan har'as obboloota kenna isa kilaba jarmanii bundesliigaa keessaa ta'uuti liigaa lammaffaas haa ta'uuti liigaalee garaagaraa keessa ijoollee taphachuu danda'aniif qarraa guddaa uumaa keessattuu ijoollee biyya kana keessatti dhalatan akka maappeefaa akka laaminiifaa akka dhutaaniif abdii guddaa qabna ijoollee qeerroo xixiqqoo kubbaa taphachaa jiranii kun oomisha jechuun warshaadha jechuun warshaa kubbaa miilaati jechuun kana keessa cuunfameeti gabbaa jechuun kanaaf hojiilee baay'ee nama ifachiisan baay'ee abdii nama kutachiisan hedduu keessa qormaata hedduu keessa keessattuu barbaadu. Asatti akka gartee dhala oromoo tokkotti galatoomfachuu barbaada maaliif wayyoo warroonni kallattii danuu daawwachaa jirtan ka kilaboota fakkeenyaaf leenjistoonni gareedha hagam takka akka sadarkaa kanarra gaamee taphatamuuf dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee nuffisa sadarkaa ta'e keessa baatanii federeeshiniin as ga'e jechuudha. Dhugaa dubbachuuf murteessaanis kunuun sirrichoonis hin jiraa hundi keessa nuuni jirtu kaan wal qabbaneessuun wal gorsuun wal jalaa laafuudhaan bifa obbolummaa qabuun bifa garaagaraatiin arra hawaasa kana walitti qabamuun danda'amee jira egaa akkuma waadaan isin galameessan parsantii dhibbaan dhibba guutamuu baatus hangi isin yaaddanii ol ammoo fooyya'insi gurguddaan akka ta'e warra obbootii gareetiif abdii guddaa qabna bara dhufu ammoo inshaallah warra beekaa jedhu taate kana caala daran. Bifa miidhagaa ta'een waliin dhufnee akka taphannu abdii guddaa qabna baga gammaddan baga gammannee barri kun torbaan kun torbaan oromoo awurooppaati akka hundi keenyatti gammachuu qabnu abdii qabna hawaasni keenya faransaa jirtan ardii awurooppaa keessa jirtan mana keessan teettanii bifa garaagaraatiin tapha kana carraatti argattaniin ni daawwattu viidiyooleen ammas ni waraabamu kunis bifa gama yuutuubii garaagaraatiin kan isin bira ka'uu ta'a kanatti haasawwan isin dhaabu. Ramaddii eenyuuf akka mo'atee fi eenyu wajjin akka taphatu sadarkaa xumuraatiif eenyu akka ga'e ammoo appilikeeshinii ispoortii federeeshinii kun isin qopheessee jira feesbuukota garaagaraa gareelee waasaappii haa ta'u teelegiraama garaagaraa irra faca'ee jira liinkii isan gachuqaasuudhaan eenyuuf eenyu akka waliin taphatu eenyu akka mo'ee fi eenyutu gama ramaddii abaacaa daa keessa ramaddii itti aanutti darbee kan jedhus argachuu dandeessu. Galatoomaa ulfaadhaa wayyamaa isiniin jechuu barbaada kanuma jedha. Ammoo dhugaadha baga naadachiiste hawaasni keenya arra warra ganama hojii qabu jira warra saaboota dalagu jira warra halkan dalagu jira arras iddoo kanatti hawaasa keenya baay'eetti argame hawaasni keenya arra iddoo kanatti hin argamne dhaamsi anis hin dhaamu guyyaa wiikendii yookaan ammoo vookarandee guyyaa sanbata xinnaa fi sanbata guddaa. Taphoonni ramaddii xumuraa waan ta'uuf tapha jajjaboo kilaboota jajjabootu gaafas sadarkaa sanitti darba jechuudha kanaaf jaallan keessan obboloota keessan hiriyoota keessan kilaboota garaagaraa keessa taphatan akkaataa walitti dhiyeenyaatiin akka isaan deeggartanii hamilee isaaniif taatan
dhaamsa Soomaali sinii dabarsa galatooma sinii jechuu barbaada karuma jira.